Iya, ada dige jaza itani rabbira argatan insyaallah mal gorare. Kabileen si qabala nanjuu jira an biileen sunummoo biileen dhisi kiileena osoo natti illee hayyee janii xiqqoo naaf ishii tana natti hin dhagahamtu gadda malee. Jaalalli mallaqaan hin bitamu hayaa dhugaadha. Hundaafuu rabbi khayrii haa godhu didii du'aayii godhaanii beektaa asii wajjin amma akkana kokkoflee haa taphadhu malee keessa kiyya xiqqoo nama daadha. Amma inni kun keessummaa kamera duubatti booya rakkoon qabu jaalalaaf nama hunda booya. Anuu guyyaa meeqa seeratti wallollee kilaasii cufadhee booyaa ool. Amma inni kun kaleessa keessummaa naa bira dhufe awadaa irraa waa takka isatti naasa'uun haasa'u nagaa kana itti na hin haasa'u. Suuruma booniyyee dura qaqqabu anaa qaqqabu kana na arga. Baqqaa yeroo hunda jechuudha. Bilbila kiyya irraa ilaa gammaati. Suuraan mana keessa jira. Suuraa ibduban kaayyadhee miti yaadannoo bijee. Postaatti godhee jabeessee jira maa? Wallahi ayya. Jaalalaan miidhamanii booyamuun isiniin haarawaan baadhanu guyyaa meeqa haara seeratti wallollee kilaasii gad cufadhee booya kaameraa ofii waraabu laakiin kophaatiyya booya. Maayette. Jaalalaan miidhamanii booyuun isiniin haarawaan baane us na jijjiirame. Jaalalaan. Kamani booyuun Tarbii qoroo tarii. Ewa naam. Ammallee qalbii isaa yaaddu barbaade ndagoo. Nutti boonne ammaa boof deema ammaa maani jamareeti. Winoo ibsaa noo waa'ee ooyiruu biraa biyya jira kana irraa fagaate. Abbareera. Fasbir sabra jamiila afale. Kaatiraadha. Nama baan. Booniyyee tana yoo faarsina feetamoo yoo arrabsina feetu. Nama booniyyee arrabse addunyaa fi akhiratti illee dhiisinaa fi isin nama wal jaalate. Ani ishii arrabsanii ishiin akka nama jabduu taate isin hin beeka. Amma ishiin nama narrallee wallaa obsa guddaa qabdu nama jabduudha. Nama wallaa yaada bilchaata qabdu dubartii jabduu dubartii baqqaa muuxannoos namaa qabdu dubartii kararrallee nama keessu dubartii hin jiraa miti. Haa ta'u ilmi namaa kan akka fedhe nama godha malee dubartii waa hunda keessatti obsa qabdurra. Ani beektaa ijoollee shawaa tana irraa wanneen irraa jaaladhu keessaa obsa rabbi kennee beektaa. Obsa akka malee daangaa kan namni daangaa isaaniitti dabru osoo dubartii teenya taate boo kana gowwaa jalan taa'a. Kana kamaaree ta'a oolu siin jettee achumatti si dhiiftee si biraa deemti. Hanga gaafa naaf ishiin ajandaa guyyaa waggaa tokko guutuu wajji baane qaaxxatta dhiiftee kutte jechuudha. Garuu takka nama jaalattanis ayyee jechuus hin beeka yoo gubbarraa waa hasaasanillee keessi isaanii toleen jiru. Deebii ammas nutiin ani isaan jaaladhus bakka hin jiraa miti. Yoo akka tasaa rabbi yoo du'a taate qofan dagadhee irraanfadha. Yoo ishiin duutee itti awwaalanii biraa deeman sabrii guddaan barbaachisa yeroo isaan keessatti. Hinduutu abbaa dura ajjeesu rabbi beeka. Yoo isin duute noo. Akkasanii du'aayii godhaa hundaafu. Nama baatana booda si waa'ee booniyyee maqaa dhawaa. Wallaahi laziim.